shamarroonni kan keenya warri utuu namni tokko haadha manaa qabaachuu beekuu jala deemtanuu waan akkasii bakka hin taane dhaabbatina, bakka hin taane of hin dhaabina. Namni bakka hin taane of dhaabee jala booddeensaa khayrii hin qabu jechuudha. Utuu haadha manaa qabu nama utuu haadha manaa qabu dhufee sinaaf ibsisu bootaan kenninaafi. Yoo haasuma noormaanuma haasaan naguma waluma nagaa gaafatanii wal biraa deemuu ta'e malee waan biraa keessa akka hin galleen siniin jedha. Wanta na dabbaru kana keessaa wallahi gizeen nama tokko bakka miidiyaa irratti akka kadhuma ta'e kana gizeen argee jedhu akkam na aarsa bakka na dabbara jechuudha. Bakka hin taane of dhaabnee kaaneeyyi booda rakkoo ofirra finnee darajaa yookaan of ajjeesuu darajaa uffata baasanii gatuu maraatamee taanaa jechuudha. Innaa waan akkasiirraa of eeggadhaa bareechaati. Of eeggadhaa siniin jedha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota kan fayyaadhaa jirtu nagaa keessanii jajjabaattu bakka isin jirtanitti nagaa rabbiin isin haa taasisu. Kan amantii biraas nagaa keessanii jajjabaattu fayyaadhaa. Alhamdulillah ana biraa bareedumaan siniin jedha. Nama deemte kuma tokkotu ibiisii nama godhaan jedha. Akkasii kuma tokko namatti hin tolu gizee tokko gizee teessee bakka wama hunda teessee gizee yaaddu namatti hin tolu kanumaaf hedduu kanammoo wanti jechuu dhiise. Naa subscribe like share naa godhaa. Isuma hunda kana himachuun iftuu namni jechuun kan keessan hin oolu akkan jechuu dhiisuu qabu. Waa erga miidiyaatti bahee jedhee namni na jajjabe yoo isin na jajjabeessitan hin hojjedhaa jechuudha. Yoon bakka wanta hundaanuyyuu jechuudha. Yaani bakka ilaalcha gaarii naa qabaattanii jechuudha. Bakka namni kun zimmi jedheeti miti kan inni miidiyaarra dhufe namni jettanii yaada gaarii naaf qabaattanii na gargaartanii jettaniyyee bakka jedhe sana gaa inshaallah rabbii yoo achiin nagaheen jedha. Like if share subscribe naa gochuun isin akkuma nagahaa isiniin jedha. Ala sa'aatiin kan kootis kuma 4 naaf guutuu kanaafuu na jajjabeessaa wal jajjabeessuun bareedduudha. Hundumti kan keenya jechuudha. Akkuma jiramti egaa yookaan namooti biyya Arabaa keessa akkuma keenyatti taa'e akkuma kan koo taa'e inni jedhu jechuudha. Amma dandeettii kan kootiitiin ilaalee fi maal jedhee xumuree fi inni jedheetan bakka biraa deemaa jechuudha. Maaliif jennaan namni tokko erga ka'ee gadi bahee jedhee waan tokkoof jechuudha. Kanaafuu waan inni gadi bahee miidiyaa irratti bahee viidiyoo isaa sana jajjabeessuun waan hin taane waan arraabaminaaminii hin ta'ini malee jajjabeessuun numarra jira jechuudha. Innaa wallahi namni jechuudha amma namni warri afaan biraa haasaanu jechuudha. Wallahi namni danuu namni fayyadamuus barbaadanu jechuudha. Namni tokko bakka sarraatinyummaa namaa keessaa bahee jireenya ofii biyya isaatti galee haa jiraatu warri jedhanu jechuudha. Banadhaa waliif ilaalaa waliif sheerii godhaa wal jajjabeessaa laayikii subscribe walii godhaa. Isa mana madaamii caalaatti ittiin fayyadamtu. Kun immoo kana ta'uun immoo yoo isin nu wal jajjabeessinee waliif ilaalle hanga macarrashaatti ilaallee finnee astaayitii sitti kennamee laayikii sheeriis godhamee jajjabeeffame jechuudha. Kan inni hojii mana madaamii isa ji'aan fudhannu caalaatti argannu jechuudha. Kanaafuu isinis na jajjabeessaa anis kan banatee jiru yookaan kan banatee jiru na daawwataa jiraate ansilaa kan hundaa'u namni nama ta'uudhumaaf inni jedha malee jechuudha. Wallahi kan nama subscribe hin godhiniif hin jiru jechuudha. Adda waggaa meeqa jechuudha. Adda gara waggaa 7 walakkaa jechuudha. Hunda namaayyuu bakka hamma dandeettii kan kootiitiin na ilaalaaf bakka arraba qabu waan argi kana bakka yaani afaan cabanii wal arrabsan kana na jibbisiisa malee jechuudha.
viidiyoo noormaanii akkuma kana dukkanaa jira. Mana keessa taa'ee waraabaadha. Intini gurguddaa mabraatiin tabilaashee na yoo dukkanaa'eef dhiifama siniin jedha. Dhiifama siniin jedha waman jiruuf egaa yaani akkan barbaade gadi bahee jechuu hin danda'u. Gizeen immoo ijoollee tapha geessu immoo viidiyoo waraabuu wanti hin dandeenyee fi sagalee jaraa waca jaraa biraa. Jarrinis ijoolleenis gadi hin taa'anu kanumaa kan inni bakka viidiyoo kana waraabuu intini jedha malee hedduu kana fa'i walittaan isaan babaatu hin jedha. Kanaafuu akkam jirtu hojiin jiruuf jireenyi akkam simbiraan siniin jedha. Wanta ni dhufee maal sinitti fakkaate wanti tokko wanta ni argu wanti ni dhaga'u kun na dabbaree na dhumanii fi bakka chaaniileen kan irratti ibsachuudhaaf dhufee jechuudha. Ijoollee keenya nu warri durbaa warri kennootaa jechuudha. Kabaja qabna jechuudha. Kabaja rabbiin nuu kennee jedha sana ofirraa fuunee bakka hin taane of dhaabaarraa jechuudha. Bakka hin taane of hin dhaabiina. Tokkoffaa wanta isiniin jechuu barbaadu dhiirri tokko yoo dhufee ka'ee sin argee sinan jaalladha maaloodha jedhee haadha manaa qabaachuusaa beekaa fuula ittiin kennina. Jaalalumti immoo warra musliimaa nuuf jechuudha. Wallaalummaa kan keenya malee jechuudha. Utuu beekumsa qabaanne guyyaa tokko bakka akka kanaanii nama zimmi jedhee yaada namaa nama kaagatu hedduu lamaanii natti bilbilanii yaada kan kun kaagatanii jedha. Kanaafuu bakka hin taane of hin dhaabinaan isiniin jedha. Nama ilaalladhaa kan isin barbaadu jechuudha. Kan warri bultii hin ijaarratiin jechuudha. Kan isin barbaadu jechuudha. Wallaahi rizqii kan keessantu isinitti fida malee jechuudha. Wal janajjanamee waliin halkanii guyyaa kana taa'eetu wal bulchamee fi miti jechuudha. Kan inni namatti dhufu jiruun nama yaani biddeeni namaaf ta'u jechuudha. Janajjanaadhuma kana wallaahi janajjanuma kana dhaabaa jedha. Qixxa kan kooti maaliif jennaani booddeensaa bakka haaqibaa namaa dubbata jechuudha. Bakka gizee nam tokko itti dhiyaatee haasu akka gizee sana bakka wamani lammeessaa sin dhimne wayii sinitti fakkaataa jechuudha. Kanaafuu warri utuu haadha manaa qabaachuu beektanuu qalbiin keessan beekuu ana caala harkaan fudhadha minaamini jettanii janajjantanis of eeggadhaan siniin jedha. Warri immoo zimmi jedhaniituma utuma hin bariin bakka namoonni tokko wal argitaniituma walii wajjin bultii ijaarranna jettaniituma kana waliin haasa'uu jammartanii kaatanii waan hin taane keessa ati ofumaan qabee jechuudha laa. Namni tokko dhufee afaan bareedaadhaan yaani suutumaan si afaan laaffatee si ababbalee waan akkanaati bakka sin jaalladha minaamini bultii si wajjin ijaarrachuun barbaada an baay'een si jaalladha siifan du'a jennaan. Anuma ofuma irraa kaaseetan siniif hintinii jedha jechuudha. Yaani qalbiin keenya takkatu laafaa jechuudha. Namni amala gaariidhaan yaani fakkeenyaaf jechuudha. Utuma jarjaree arraba waan argetti ittiin makiin dhufee sin ababbalee maal jedhee naa jechuudha. Bakka achumaan qalbiin keessa namni kun utuun wajjiniin bultii akkuma inni jedhu ijaarradhee jedhee wajjiniin nama galgala waliin geenya minaamni jedhameetuma bakka qalbiin keenya laafee jaalalatti galaa jechuudha. Kan sila dhimma jaalalaa hin qabne jechuudha. Isuma inni bakka haala gaariidhaan si haasofsiise maal jedhu jechuudha. Jaalalatti galamee garantaan hin deemina. Jaalalatti gaafa galamee jedhame kan sila bultii ijaarratee hin jirre yoo ta'e bakka maatiidhaan nikaa wal hidhatanii isaa immoo onlaayinii irraa garuu miidiyaa irraa wal baranu onlaayinii irraa wal baranu bultiidhuma ijaarrachuu hin barbaadu yaani qixxa kootiin utuulaa warri hojiidhaaf jennee baaneemti hojii keenya xumurannee gara biyya keenya gallee bultii keenya ijaarrachuu nama maatiin kan koo beeku nama maatii kan koo beeku maatiin kan koo maatii isaa beeku ta'uu qaban jedha kan kooti. Maaliif jennaan gudaatii amma namarra gagaa jiru ilaaleetan jechuudha.
riskiin bakkuma rabbiin nama geesse nama teessisaa garuu immoo hamma barakatu hamma qabaa jechuudha. Dhibba keessaa namni 5-10 yoo bultiin isaa kun bultii bareedaa ta'e ta'a jedha. Inshaallah wallahi rabbiin bakka hin taane nuun dhaabini, rabbiin ikilaasas nuuf haa kennu, beekumsas nuuf haa kennu. Akkuma rabbiin nu ulfeeffatee gannoonni bakka hin taane dhaabbachuu hin qabdu jedhutti rabbiin nama bulullee nu haa taasisu isiniin jedha. Fakkeenyaaf ammas namni tokko yoo jaallattanii jettanii garaa keessa ofitti fixxanii maal jettanii suuraa keessan viidiyoo waan arge ittiin hin ergina. Keessatti musliima taa'ee wallaahi utuma beeynu fa'i jallataa jirra jechuudha. Rabbiin nu haa qajeelchu isiniin jedha. Booda wallaahi waagaa sin kaffalchiisa jechuudha. Waagaa sin kaffalchiisa. Lama jarri dhiiraa hin beeku hundayyuu itti beeku jechuudha. Sobaan utuun jaallatiin jaalladha sii jaalladhe amma waan barbaadan sana argatan si jaalladhe siifan du'aa siifan maal ta'a jedhanii dogongorsiisuu wama jiru. Garuu isinii rabbiin maallaan jedha bakka haasaadhuma hin taane keessa maaliifan hajji biyyi tokko wajjin tura jedhaati yaadaan jedha bakka bareechaa assabaati. Garan taane namni sin jaallate sun immoo maatii keessanitti ergatee jechuudha. Gara maatiitiin nikaa wal hidhattanii jiruu keessan waliin dhuunfachuu. Yoo sana hin taane isanii waggaa tokko booddee fuudha jedheessu gowwoomsu sanii maal jedhu waggaa 2 waggaa 1 walakkaa wajjiniin teessee booddee hin booyin. Abbaa manaa jechuun yoo nikaa hidhamte jette yoo maatiin kan kee abbaan kan kee obboleessi kan kee nikaa si hidhanii jedhan malee abbaa manaa jechuun zimbiloo abbaa manaa hin jedhamu jechuudha. Nama tokko jaallattee dhumaaf wajjinumaan intinii jettee wajjiniin yaani wajjiniin hojiidhaafis walitti dhiyaadha. Walii wajjin jiraatameef abbaa manaa namaaf hin ta'u jechuudha. Bakka hin taane of hin dhaabinaa siniin jedha. Hamma beekumsa kooti hamma wanatti dhaga'ame siniin jedha. Yaani hamma dandeenyu wal gorfannaa. Innaa bakka hin taane hin dhaabbatina. Abbaa manaa jechuun inni miidiyaa irratti immoo ammas suuraadhuma nama tokko takkuma 10 hojiuma tokko 2 waliin haasoftanii wal jinajjantanii suuraa namaa sana maxxanfattanii abbaa manaa kooti maal kooti jettanii irratti sirbitanuu isa akkasii fa'i dhiisaan jedha. Abbaa manaa jechuun yoo nikaa walirraa qabaatan yoo halaala taatanii jettanii bakka fillafiitii namaa baatanii maaluyyuu yoo dhufe jedhe tagaaffachuudhaaf yoo nikaa sanirraa qabaate jechuudha abbaa manaa jechuun. Abbaa manaan silkiidhaan waliin haasa'ame silkiidhaan wal jinajjamame ammas wajjiniin qaamaan dhaqame waliin oolame maal jedhame abbaa manaa namaaf hin ta'u. Kana waan rabbiin hin jaallanne godhamaara malee jechuudha. Abbaa manaa kan kee yoo ta'e jechuudha. Gaafa rakkoo tokko sirraan gahee jedhe jechuudha. Maatii keetu beeka maatii kan keetu yintinii jedha. Yoo didee wantichi ulfaataa ta'e rakkoon inni sirraan gahe ulfaataa ta'e jedhe jechuudha. Gara maatiitiin gara jaarsaatiin beekaa biyyaatu jira ulaamaa biyyaatu jira kanatu jechuudha. Abbaa manaa halaala kan kee yoo ta'e kanaanii jechuudha. Walitti sin dhowwame nagaa rakkoon kan kee ilaalamee isattis murteeffamee nagaa wal taasifama jechuudha. Yoo sobamee waggaa tokko waggaa 2 wal jinajjantanii abbaa manaa naa taasisuma qalbii yaadaan inni sitti fakkeessee naan intinii jedhe abbaa manaa naa taa bultii ittiin ijaarradha jettee qalbiin kan kee jaallatteetuma intinii jedheeni abbaa manaa kan kootii jettee miidiyaa irrattis baaftee footoo isaa maal isaa intinii jettee yaani laxxafattee irratti intinii viidiyoo waraabiin hin jedha akka wallaaluma kan kootiitti siniin jedhaa dhiifama naa godhaati. Hammuma danda'an irraa hammuma intinii namatti dhaga'ame irraa yoo wal gorfama jechuudha. Innaa yoonni amma walii wajjin waggaa tokko waliin haasoftanii maal jettanii ati gaa bultii waliin ijaarranne jettaniituma inni yookaan sobuma kana sin jaalladha sumaa wajjin jireenya barbaada jedha soba kana jechuudha. Innaa
abbaa manaa kan kootiiti jechuu hin dandeessu jechuudha. Yoo inni ka'ee si mormee sirraa deebi'ee jedhe jechuudha. Abbaa manaa ijaan qabdu jechuudha. Afaan maaliitiin abbaa manaa kan kootiiti jetta? Kan inni kaarraa hin qabne, kan maatiin kan kee, abbaan kan kee, haati obboleessi kan kee inni kaasiniine jechuudha. Abbaa manaa kootiiti jettee gadi baatee afaan guuttattee haasa'uu hin dandeessu jechuudha. Kanaafuu kanarraa of eegaa sinin jedha. Laayikii, sheerii, sabiskiraaybii naa godhaa, na jajjabeessaa. 1,000 naa guutaa sa'aatii isaas viidiyoo kanas hanga macarrashaatti sheeris naa godhaa, hanga macarrashaatti daawwadhaan sinin jedha. Nama waliin galma ga'u rabbiin nu haa godhu. Rabbiin immoo haaybii keenya saasataru. Rabbiin bakka hin taanes nu hin dhaabiini. Akka nagaan baane nagaadhaan rabbiin aalii kan keenya hundatti nagaa taasisee, biyya keenya nagaa taasisee, nagaadhaan argataa bicuu hojjetannee guddaa argannee gallu rabbiin nu haa taasisu. Viidiyoo kana laayikii, sheerii, sabiskiraaybii naa godhaa sinin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.